Garii yeroo gabaabduu argate taa'ita siin balleessa jedhee walitti kakata mootiin hin shaaramne jiraachuu dhagata. Garuu utuun turin rabbi irraa fudhata inni waan duuni har'atta futti fakkaata baalamni hin dabaluu dhiqoodhuma kaata. Gaafa soof dadhabnaan miillormaa si baata qaama kee bareedaa burbiyyeetu nyaata. Biyya deebiin qabne hidhattee akkami taata hundinuu waan irraa dhaabbatee nyaata. Dubbiin hin jabaata kokophaa'ee jala. Mee gurranaa kennaa yaa uummata keenya musliima biratti yerootu jabeenya kalees hin deebi'uu ta'e fageenya. Yeroon darbeen dhufu qiyaamaa wal geenya kanaaf yaa bulaa koo yeroon seefii keenya itti murachuudhaaf mabbaan lama keenya. Yoo har'a muranne bor muramuu keenya irraa nu gaafachuuf ta'a rabbiin keenya yoomiif lafa keenya dhaabbachuuf caala. Alhamdulillah. Rakkoon keenya numuu kamimne kamniifna haasiifachi deemne tuhinee tarkaanfanna naannoo garii keessaas rakkoo guddaa qabna. Hanguma dhageenyu mataarraa tutuinna yaa jamaa walii himne wal sisirreeffanna yoo imannu rabbitti amanne ofiin jenna. Saba tokko ta'a sanyiidha wal qoonna gosa beekamaadha jennee of guddifna gosa baluu xiqqoodha jennee jibbina. Garii ogummaadhaan maqaatti moggaafna tumtuu faaqii jennee kunoo kophaa baafna hattaa nama ta'u jaraa shakkii guddaa qabna. Namuma akka keenya maqaan taanee waamna garuu duutiin oolu fuula rabbii deemna waan borgaaf buufteenyu har'a walii dhaabna. Yoo rabbitti amantan kaaliqa olaana obboleewwan keenyarraa jibbaa kana kaafna abadii keenyaaf rabbiin araara kadhanna. Dhalootatti haanuuf fakkii gaarii taana rabbana ighfir lanaa nu dhiisi yaa Allah. Alhamdulillah. Innal hamdalillah utuu jirru nasri nu badaasi yaa Ilaahi. Alhamdulillah.